Nageenyi haa dursu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network hidhaa dararaa fi sarbamiinsa humnoonni tikaa fi qaamonni nageenyaa mootummaa Saawud Arabiyaa lammiilee Itiyoophiyaa rakkoo siyaasa dinagdee fi dhiittaa mirga namoomaa jalaa baqatanii biyya isaanii seenan irratti raawwataa jiranii fi lammiilee Itiyoophiyaa muraasni gara biyyaatti deebi'uu ilaalchise. Gabaasaa addaa qabna. Lammiileen Itiyoophiyaa caalmaan dhalattoota Oromoo ta'an manneen hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti sarbama mirga namoomaatiif saaxilamaa erga turaniin booda dhiibbaa taasifameen muraasni isaanii gara biyyaatti deebifamanii jiraachuun gabaafame. Mootummaan Saawud Arabiyaa Itiyoophiyaan guyyaatti namoota 2,700 ol biyyatti fudhachuu qabdi jechuun ergaa yoo dabarsu gama mootummaa Itiyoophiyaatiin ammoo ambaasaaddarri biyyatti biyyi teenya hiyyeettii waan taateef guyyaatti nama 100 caalaa gara biyyaatti deebisuu hin dandeenyu jechuun dura dhaabbatee jiraachuun ifoomee jira. Garuu baqattoota Oromoo biyya Saawud Arabiyaa jiranirraa akka odeeffannetti mootummaan Itiyoophiyaa namoota 1,000 gara biyyaatti deebisuuf waadaa seene sanumaa'uu hir'isuudhaan guyyaa har'aa waxabajjii 26/2021 baqattoonni 310 qofti gara biyyaatti akka deebifaman OMN dhalattoota Oromoo Saawud Arabiyaa jiraatanirraa odeeffatee jira. Hayyee, tolee gaariidha. Haalli amma jiru amma gaatii rakkoo fi waan jiru hunda ba'atanii rakkoo keessa inshaallaa fuula duraaf ni dabran jenneetti yaanna. Garuu akkitti walii galanii fi akki tahaa jiru wal dhabaa jira. Akki mootummaan Suudiitii walii galanitti guyyatti xayyaarri 8 akka bararutti walii galanii. Garuu haala irraa agarretti har'aan tan guyyaa irraa kana nama 310 qofaatu galaa jira. Bifa kanaan guyyatti nama 300 waa qofa irraa fuudha yoo tahe maaliifi baay'inni namoota kanaa hammana ja'anii waan lakkaa'amanii lakkaa'amamuu miti warri hidhaa keessa yeroo jechuudha. Ka duraan jiruu jira. Kana mata takka akkana dura hidhaa san keessa yerootu jira. Kana gubbaa warri amma qabamee hammallee itti jirantu jira. Kanaaf yoonifi gartee dafee irraa galchuu baate mootummaan kun maal akka godhu. Tilmaamuun naman dhibu gaaga'amaa uummanni keenya gartee mana hidhaa keessatti aan mataa keeyyaaf hidhamee osoo hin ta'in ana qabaniitiin alhamdulillah waraqaan qabaa bahee. Kanaaf daa'imman keenya akkam akka godhaa jiran ija tiyyaan hin arge. Dubartii teenye tan akka nama miika madaabaraa geeshoo qabu darbanitti dubartiin affalliidha waan taateef akkasitti ol darbanii gara makiinaadhaa ol naqatanii. Chaanii haala saniin nama keenya ammallee qabaa jiranii. Dafee mootummaan irraan fuudhu taanaan ammallee fuula duraafillee gaaga'amni dhufu hedduu lammii teenya gaaga'a waan ta'eef rabbumarraa eeyna. Mootummaan Saawudii guyyaatti xayyaarri 8-10 baqattoota kanneen gara biyyaatti deebisuu akka qabu biyyattiif ergaa dabarsus mootummaan Itiyoophiyaa lammiilee isaatiif dhimmame hatattamaan gara biyyaatti galchuu osoo danda'u hir'ina dinagdee fi baajataa sababeeffachuun lammiilee Itiyoophiyaa kanneen rakkoof saaxilee jira. Baqattoonni Saawud Arabiyaa irraa OMN dubbise akka himanitti hanga ammaatti lammiileen Itiyoophiyaa irra jireessaan ilmaan Oromoo ta'an manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararamaa jiru. Kanneen hidhaa baqachuuf gaaratti galan mootummaan hordoffii taasisuun gaara ibiddaan gubaa akka jirus dhalattoonni Oromoo biyya Saawud Arabiyaa jiraatan kunneen OMN tti himanii.